Salaah Addiin Al-Ayyuubiin, wallaahi laa abtasim, wallaahi ani gartee hin seequ, wal aqosaa asiir, haala gartee masjidni Beytal Maqdis kun haala inni booji'amee harka Yahudaa jiruun, harka kaafiraa jiruun, wallaahi hin seequ kam jeeti kofluu dhiisiinii hin seequ je. Salaah Addiin Al-Ayyuubiin kakatee irraa gartee kakatee hin seequ jee qabsaa'ee Beytal Maqdis cabsee nu garsiisee jira. Obboleeyyan keenya ka dhumaa jiran, ilmaan daa'imman fooqii irra jiisanii fixaa jiran, haadhaa fi abbaa biraa ajjeesanii, daa'ima luugu ka booyuu jiru hanga kanaaf hangam takka sossootee mee du'aa jirta atiin kun? Wallaahi wabillaahi, torbee kana keessa waan addaatii ta'aa jira. Hangaan muslimaa as keessaa dhabamsiisee yaada isaan naquu jechaa jira. Dhabama Rabbii isaa haa taasisu jennaan abadan irra harkana Rabbii keenyarra. Tan nasrii Islaamaa yooniif itti dalayne nuu fiddu Israa'el tanaa miti, dhabama isii gootee Filisxiinillee tarra shuumtu tana gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Quraana keessatti nuuf kaa'ee, yoo muslimni asii jabaate achiis Rabbi fatii nama godha. Hangam takka rakkoo muslimaatiif hirriiba dhabda? Ijoolleen muslimaa ta achii dhumaa jirtu tun tiyya hangam takka jetta? Akkuma filiman laaltee cal jetta moo gartee bootaa tanaaf hattaa du'aa'i goona jette waan kanaaf hangam takka hirmaachuu jirta? Rabbiin kun silaa wallaahi nabiin alayhi salaatu wassalaam akkana jedha: "Man lam yahtama bi umuuri lmuslimiina falaysa minhum." Namni amriin mu'minaa hin yaachisin, muslimni dhumuun tun isa hin yaachisin, namni gartee masjidni akkana ta'uun tun isa hin yaachisin, muslimaa miti. Isa keessa ramadamu yaa obboleeyyan kiyya.